Zawdituu dhaqqabe ani. Amata mirratti hin beeku. Waggaa 158 keessa jira. Isin? Ee, muyni kun hin jiru gaafa biyyana abbaa keenya waliin dhufnu muyni kun hin jiru. Mee waan yaadattan na hima waan bara Zawdituu. Wanni Zawdituu Zawdituu aanee eenyu dhufe? Iyyaasu. Iyyaasu aanee hoo? Haile Sillaasee. Haile Sillaasee aanee hoo? Tege Menen. Eh? Tege Menentu. Tege Menen. Ee. Isiitu qabee isii irraa jaanhoyi isii fuudhee qabate alga. Oo. Mee waa isin gaafadha. Isin maal yaadattan mee bara Iyyaasuu san? Bara Iyyaasuu ani waan yaadadhu hin qabu. Hin qabu, Allahu a'lam. Bara Zawdituu? Hin beeka. Eshi mee bara Zawdituu maal jedha? Bara haa dhaqqabu malee akkasitti mara hin beeku, ijoollummaa qaba. Mee amma bara duriif amma kana garaagarummaa maal argitan? Garaagarummaa wanni ani argine wanni martinuu garaagarummaa qaba. Eshi. Duri zabana Xaaliyaanii san obboleessa keenya Xaaliyaanii gorra'e diishootti. Diishootti. Ee, Xaaliyaanii gorra'e. Namni gorra'e Arabaa Yaman. Eshi. Mabruuqii inni uffannaan Amaara jedheeti ni gorra'e. Oromoon mabruuqii hin uffatu jiru. Abjeetii malee, marduufa malee. Ee. Gadaa dhaqqabdanii isin? Gadaa kam? Gadaa asii Oromoon yeroo gadaan bulu dhaqqabdanii dur. Dhaqqabee. Gadaan dhumaa eenyu irra dhaabate? Isin amma gadaa keessan beektanii? Hin beeku. Gadaan dhumaa eessarra eenyu irra? Ana waa takka nan gaafateen obboleessu. Ana amata miratti beekuu hin danda'u. Amata miratti rakkoo hin qabu. Takka jedhe. Deebii gadaan illeen gadaan maay'ee ani hin beeku. Waan hin beekne dubbachuu hin danda'u. Eshi. Dhugaa rakkoo hin qabu. Magaalaan kun maal jedhama bakki amma isin jirtu jiru? Kun immoo Riira jedhama. Riira, isin asuma dhalattanii guddattanii? Alaa Laabanootti dhaladhe, Baaletti. Baale, Labanoo garam? Laabanoo diishoo as roobe ol. Achi asi galtanii? Ee, abbaa keenya waliin dhufnee. Bara kam? Abbaan mana kanaa Haaji Kamaal eessuma isaa ta'an. Duraan Baale ta'a. Achirra Dallootti gale. Dalloo asitti na galche. Amma as jira, inni Baale jira, gobba jira. Mee waan durii keessaa maal yaadatte? Wanni durirraa tasfaa nu qabnu karaa. Lawxii nu argine immoo walqixxummaa. Durii isin walqixxummaa? Hin jiru. Hin jiru. Amaarri Islaama gad qaba. Gad qaba. Miila dhiisisaa, mooyyee tumsiisaa. Kana mara dhaqqabne. Miila dhiqanii, dhoqqee irraa dhiqanii ka'anii abbudduu quba guddoo kana yoon dhungatin in kabala. Hin dhaya. Dhaqqabdanii waa akkasii? Ee. Okay. Bara kam inni kun amma? Bara Haile Sillaasee immoo, bara Dargiiti immoo, bara Minilikiiti? Minilik. Minilik irraa as. Isin umriin keessa nama 158? 58. Nama naannoo kana namni umrii keessanii jira, hiriyyaan keessan? Hin jiru, hin jiru, hin jiru. Tokkochi hin jiru. Sambaleexii argitee, wanna maaxa dheeraa uyna qabu. Kana malee hin jiru. Badheen kun muluun achi as bahee danqaraan utubaa gareellee jedhanii gareellee dhaqanii utubaa muran. Mana yoo ijaaran biyyanatti. Muyni nu hin jiru. Xulluqqee kana gubbaa saatoo takkatti wanna garambaa tokko jira. Muka san daawwatan. Naadiraaf hin jiru muyni. Ana isin wanna bineensi naannoo kana maaltu ture? Leenca, qeerransa maal? Leenci Maal? Leenci hin jira, qeerransi hin jira, gadamsi hin jira. Ammoo? Harrooleen hin jira, ammallee hin jira. Hin jira, hin jira. Likki malee horeeyyuu amma. Amma? Maal fa'aa jiram? Qeerransi, leenci, likki malee baddaa kana. Amma manni kiyya gaara kana dugda duuba garachaan. Gaara kana duuba manni keessa. Kana gadi. Eeshi. Nu gadi namni hin jiru. Leencaaf qeerransa malee. Isaan as keessa wal nyaatan jecha bineensonni. Bineensonni waliin nyaatan. Waliin nyaatu. Waan Rabbi kenneef nyaatu. Nyaatan. Leencillee waanuma. Waan Rabbi kenneef horiillee itti dhufnaan hin nyaata. Bakka. Waan Rabbi razzaqeef nyaata. Nama hoo nyaatu, nama miidhu? Nyaatu. Hin tuqu. Nama hin tuqu? Hin tuqu. Hin tuqu. Leenca jira, qeerransa jira, ka biraa maali? Waraabessi. Waraabessa ishee ka biraa. Jira, likki malee jira. Bakka. Okay. Isin asirraa eessa fa'aa deemtanii beektu? Namicha Baabsaa Tuulaa jedhamu viidiyoo kana share godhaa biraan ga'a. Yoo guyya tokko, guyya tokko akkuma tasaa dogoggoree beelayaa kee beela baasee jiraadhe, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, namicha haadha tiyya Ameerikaa taa'ee "TikTokiin baga cufame, gurbaa kana jibba" jedhee haadha tiyya arrabse, Baabsaa Tuulaa nama jedhamu san, yoo guyyaa tokko rakkataa kee rakkoo baasee jiraadhe, yoo akkuma rakkoo keessa jiru kanatti rakkataa kee rakkoo baasee jiraadhe, yoo beelayaa beela baasee jiraadhe, yoo miskiinuma tokkocharraa dogoggorumaan guyya takka imimmaan haqee jiraadhe, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Baabsaa Tuulatti adagaa tiraaka morma isaatirra baasiin agarsiisi, insha Allah, biidhnillaahi alkariim. Share godhaa biraan ga'a. An akka isaa isan arrabsu እናቱን ልብዳት ወላሂ። ምን ነው አንተ፣ እኔ አሜሪካ ስለኖሩ ሰው የሚፈራ ይመስላሉ እንዴ? ወላሂ እኔ አሜሪካ jiraate, Somaaliyaa jiraate, zaseemaaf ilma Oromoo walqixa jaaladha. An nama doolaariif nama gabbaruu miti, nama hiyyeessa jibbuu miti. ሀብታምilleen hiyyeessillee እኔ ጋር እኩል ነው። Beekalleen wallaalalleen እኔ ጋር እኩል ነው። Kunoo TikTokin deebi'eera warra Ameerikaati. Xinqir bil gifaa bil giiftii isaanitti hafa malee wanni asirratti hafu tokko hin jiru. Isin galee miti. Du'a namatti hin hawwinaa. Haadha nama qabrii keessatti hin arrabsinaa. Na jibbita dhuftee giiftiin kennin. Na jibbita ofirraa block na godhi. Ani share sitti hin godhu, sin kadhuu jechuudha. የሰጠኝ አላህ ይስጠው፣ ያልሰጠኝ ደግሞ ችግር የለም። ምንድን ነው ይሄ ሁሉ ጭቅጭቅ እኮ? Ani ko akka hordoftoonni kiyyan hiraarreef, akka hordoftoonni kiyyan hin dheessineef bar wanni gameiin taphanneef, wanni asirratti rakkataa meeqa gizee dhufu suuta kolfisiisaa rakkataa san itti kadhuuf ikkoo akka ijoolleen na hordofan hin hiraarreefi bar. እናተ እምስ ነው እንዴ? Oromoon eega dhalate ani waggaa meeqa lafa kanarra jira? Waggaa 43ffaa jira bar. TikTokin na jiraachise habiibi. TikTok እኮ waggaa 3 erga dhufe ba። ከ TikTok በፊትም ኖረናል። TikTok ቢጠፋም እንኖራለን። لا تقنطوا من رحمة الله. Nama kiisha kana guuttatee deemuwan asiin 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 guuttannee deemna ko. يا حبيبي، ما لكم أنتم؟ إيش فيكم؟ Rabbiin rahmata kiyyarraa abdiin muratinaa jedhe. لا تقنطوا من رحمة الله. Dayyuus maalitti kana qaraatee beey, kana qaraatee beeyta? ይሄን ያህል ከባድ ሚዛን ነን እኛ። TikTok በፊትም ኖረናል እኮ። Abaabayyoonni keenya, akaakayyoonni keenya, akaakileen keenya, abaabileen abaabilee keenya bar duraan muka keessa deemanii baala mukarraa, firii mukarraa guuratanii nyaataa turan bar. Abba torba dura jechuudha. Ergasii dhagaa qaraan, muka qaraan akaafanii waan garaagaraa godhatanii nyaataa turan. Ergasii horii horsiisaa turan. Ergasii lafa qotaa turan. Haalatu jijjiiramaa dhufe malee ሰው እኮ ይኖራል እኮ ነው። ምን ነው ይሄን ያህል? Ani bar kanaaf yoo rakkatu, nama rakkatu argu, yaa ummata kiyya, abdii keessan miidiyaa irraan kaayatinaa, TikTokii irraan kaayatinaa, Rabbiin hin dagatinaa kanaaf jira. Maal akkum ani yoo Oromoon rakkoo ofii miidiyaa irra ofii dhufee booyuyyuu gorsaa ture ba. Maaliif kasi rakkise Rabbi, rakkoo san kasi furullee Rabbi beekuu qabda ba. التقوى هاهنا jette darasaan, sheekonni gizee qaraan jechuudha. Imaanan qabdan, taqwaan qabdan, maal hin qabdan. No problem. Izaa cufamnan jaanjoon banameera. Jaanjoon taangoo miti, jaanjoon banameera. Izaa mahenno habiibi. Kisingin hin jira garuu achi. Yaa? So jireenya namaan dadhabinaa. Isaayyuu biyya gurguddate teettanii. Isaayyuu ani gifteriin mee warri moderator qabdan, ijoolleen biyya faranjii jirtan, yoo asliin soba jettan, giftera levelii 34, 36 qabu blockii jira as jalatti. Laa guyyaa tokko aariin irraa galee challenge-illee naa bana jedheetiniin ani nama dhiisuu miti. አንበሳ የሰጠኝ እኔን መስደብ አትችልም። አይቻልም። እንደዛ አይነት freedom ነው፣ ብርህ ነው። ስትፈልግ ስጠኝ፣ ካልፈለግክ ደግሞ ገደል መግባት ትችላለህ። ብሪ kee wajjin ምንድን ነው ይሄ ሁሉ እንደ እንደዛ ጆከር እንዴት ነሽ? ተመለሰ ያ ዶክተር አማሪፋን ጆከሪን ol galchee ragachiisu gurbattis ragachiisu jookariin akka isaan ta'u.